Ashama akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu sinitti himuun haga xumuraatti si waliin turtii kan taasisu Hankinaa Dirajjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Piroojektota manni kiristaanaa bakkeewwan garagaraatti ijaarsisaa jirtuuf kontiraaktaroota caalbaasii mo'atanii hojii eegalanii fi koreewwan qindeessaniif sagantaan galateeffannaa gaggeeffame. Piroojektota manni kiristaanaa sababa misooma koriidariin bakki bu'iinsi kennamee fi naannoo Piyaasaa kaaree 1686 naannoo Aroogee Qeeraa jedhamuun beekamu kaaree 875 naannoo kiiloo 4tti kaaree 6000 irratti gamoo ijaarsisuu eegalteef kontiraaktaroota caalbaasii mo'atanii hojii eegalanii fi koree qindeessaniif sagantaan galateeffannaa fi waraqaa beekamtii kennuu bakka hojii geggeessan mana lubummaa waliigalaa eebbifamoo Abuna Saawuroos argama. Mana lubummaa waliigalaatti gaggeeffameera. Sagantaan kun gaggeeffamuun isaas kontiraaktaroota ijaarsa gamoo kanaa irratti hirmaatan jajjabeessuu fi ciminaan hojii isaanii akka hojjetaniif ta'uun ibsameera. Gargaaraa Piroofeesaraa Girmaa Baatuu haasaa taasisaniin hojii gaarii kan raawwatan hundaaf galanni ni mala. Roomee 2:10 akkasumas mukni gaarii firii gaarii horata sagalee jedhu ka'umsa godhachuun haasaa bal'aa taasisaniiru. Xumura irrattis ergaa dabarsaniin qulqulluun Agnaaxiyoos Phaaphaasonni hunda caalu kanaafuu aangoo waaqayyo isaaniif laatedha jechuun ergaa dabarsaniiru. Liqa Suyyumaan Iskandir Gabra Kiristoos hojii gaggeessaa olaanaa kiraa manneenii fi gamoo mana kiristaanaa fi hojii gaggeessaa qajeelcha sabquunnamtii mana lubummaa waliigalaa sagantaa kanarratti haasaa taasisaniin eebbifamoon Abuna Saawuroos erga mudamanii kaasee hojiin mana kiristaanaa misoomsuu baay'een hojjetamaa jiraachuu fi isaan keessaas hojiin gurguddoo saayitiiwwan 3 kanatti hojjetamuu eegale isa tokko ta'uu kaasuun gara fuulduraattis isaan waliin ta'uun hunduu hojjechuu akka qabu kaasuun kontiraaktaroota hojii kana hojjetaniifis yeroo jedhametti qulqullinaan hojii manni kiristaanaa isinitti kennite hojjettanii xumuraan akka geessan jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarikii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar ergaa dabarsaniin jalqabbiin hojii keessanii baay'ee nama gammachiisa. Imaanaa manni kiristaanaa isinitti kennite galmaan ga'uuf sa'aatii 24 hojjechaa akka jirtan argineerra. Hojiin kun qorumsa baay'ee qaba. Kana dandamattanii keessa akka darbitan isiniin jenna. Waaqayyoon tajaajiluun baay'ee barbaachisaadha. Ogummaa inni nuuf kenneen isa tajaajiluun carroomuudha. Qajeelfama manni kiristaanaa isiniif kennitu fudhattanii hojjechaa waan jirtaniif manni kiristaanaa isin galateeffatti. Waaqayyo kan nu jalqabsiise nagaan nu haa xumursiisu. Hojii hojjettan waaqayyo isiniif haa eebbisu jechuun ergaa dabarsaniiru. Akkasumas eebbifamummaan isaanii qajeelfama kennuun sagantichi kadhannaa fi eebba eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Hadiyaa Siilxee egeree mana kiristaanaa fooyya'aa taasisuuf leenjiin barbaachisaadha jedhan. Abdii Milkeessaa qindeeffatee jira. Egeree mana kiristaanaa fooyya'aa taasisuuf leenjiin barbaachisaadha jechuun eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyaa Silxee ibsan. Eebbifamummaan isaanii yaada kana kan kaasan waajjira mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarikiitti amajjii 25 hanga guraandhala 6 akka biyyoota lallaba hundaatti yaadolee garaagaraa irratti leenjiin akka kennamuuf qajeelfama darbee hordofee biyya lallaba magaalaa Finfinnee mana lubummaa kutaa magaalaa Araadaa Gullalleetti leenjii kenname irrattidha. Sagantaa kana irrattis ergaa eebbifamummaa isaanii dabarsaniin leenjiin kun mana kiristaanaaf barbaachisaa akka ta'e kaasuun leenjiin osoo hin hojjetiin kaleessarra dhaabbannee hafuu irraa kan nu baraaruu fi egeree mana kiristaanaa kan fooyyeessu ta'uu isaa ibsuun dabalataanis akkuma yeroo isaatti leenjiidhaan of fooyyeessaa tajaajiluu yoo dadhabne barichuun dursee akka hin deemneef of eeggannoon hojjechuu qabna jedhaniiru. Sagantaa kana irrattis hundeeffama sabakaa gubaa'ee seenaa kaayyoo hundeeffama isaa rakkoolee mudatanii fi furmaata isaanii akkasumas haala dhiyeessii fi akkaataa qophii gabaasaa ilaalchisee Malaaka Salaam Dr. Abbaa Qaala Tsirq Mulgeetaa leenjii kennaniiru. Akkasumas itti fayyadama miidiyaa jireenya hafuuraa irratti bu'aa inni qabu mata duree jedhuun barsiisaa Maarqoosiin leenjiin kennameera. Yaadolee adda addaa ka'an irratti marii fi yaadni akkasumas gaaffiin hirmaattota irraa ka'uun waltajjii irraas deebiin itti kennameera. Hojimaata sabakaa gubaa'ee jajjabeessuu fi
dhaqqabiinsa isaas babal'isuu akkasumas baricha faana of gahoomsuun nu barbaachisa jechuunis Malaaka Mihirat Abbaa Gabramadin Nugusee hojii gaggeessaan biyya lallaba Finfinnee hubachiisaniiru. Leenjii kana irrattis eebbifamuu Abuna Hiriyaaqos dabalatee Malaaka Salaam Dr. Abbaa Qaala Zirqi Murgeetaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkiitti itti gaafatamaa qajeelcha sabakaa gubaa'ee Malaaka Mihirat Abbaa Gabramadin Nugusee hojii gaggeessaa biyya lallaba Finfinnee barsiisaa Maarqos Tabaqqaa qajeelcha lallaba wangeelaa fi ergama duuka bu'ummaatti qopheessaa gaazexaa oduu mana kiristaanaa Maggaabii Sannaayit Yechaaloo Lammaa hojii gaggeessaa mana lubummaa kutaa magaalichaa bulchitoota araddaalee fi kawaalotaa akkasumas keessummoonni adda addaa argamaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba Finfinneeti. Eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota gamoo Dabra Amiin Abuna Takla Hayimaanot Adaamaatti ijaaramaa jiru daawwatan. Eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota hojii ijaarsa gamoo dinqisiisaa Dabra Amiin Abuna Takla Hayimaanot Adaamaa keessatti hojjetamaa jiru daawwataniiru. Daawwannaa kanarrattis eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabreelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa eebbifamoo Abuna Ximootiyoos hangafa phaaphaasii biyya lallaba Daawuroo Kontaa fi Kambaataa Halaabaa Xaambaaroo fi miseensa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas hooggantoonni kutaalee biyya lallabichaa argamaniiru. Abbootiin eebbifamtoonni mana kiristaanaa kana daawwachuun hojii ijaarsa saffisaa fi qulqullina olaanaa qabu sakatta'uun adeemsa hojii kanaa ilaalchisee bulchaa mana amantichaa koree ijaarsaa fi ogeeyyiin ibsi bal'aan kennameefii jira. Ijaarsi kun erga jalqabee waggaa tokko yeroo hin guunne keessatti guddina dinqisiisaa inni irra ga'e ilaalchisee eebbifamoo Abuna Ximootiyoos ragaa ba'anii jiru. Eebbifamummaan isaanii haasaa taasisaniin saffisaa fi bu'aan hojii kun bu'aa qajeelfama eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hojii gaggeessaa biyya lallabichaa koree bulchiinsa sabakaa gubaa'ee koree ijaarsaa fi luboonni waliin hojjechuu isaaniitiin jedhaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hojii hojjetame kanaan gammachuu qaban ibsanii namoota milkaa'ina hojii kanaaf kadhannaan humnaa fi deeggarsa maallaqaan irratti hirmaataniif eebbaa fi gorsa abbummaa isaanii kennaniiru. Gamoon kun akka xumuramuu fi tajaajila isaa amantootaaf akka kennu hawwii gaarii qabanis ibsaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Gamaggamni raawwii hojii tajaajila lallaba wangeelaa ji'oota 6 kutaalee mana lubummaa magaalota Burraayyuu, Gafarsaa Gujee fi Malkaanonnoo gaggeeffame. Mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaalee mana lubummaa Burraayyuu, Gafarsaa Gujee fi Malkaanonnootti raawwiin hojii tajaajila lallaba wangeelaa waliigalaa ji'ootan 6 darban gamagamameera. Waltajjii kanarratti hoogganaa kutaa tajaajila lallaba wangeelaa kutaalee magaalota Burraayyuu, Gafarsaa Gujee fi Malkaanonnoo, bulchitoonni araddaalee fi kawaalotaa, lallabdoonni wangeelaa akkasumas keessummoonni affeeraman argamaniiru. Itti gaafatamaan kutaa lallaba wangeelaa kutaalee mana lubummaa magaalichaa Laayika Salaam Geetannat Balaay gamaggama kanarratti akka ibsanitti ji'oota 6 darban keessatti hojiiwwan abdachiisoon raawwatamaniiru. Laayika Salaam Geetannat Balaay ergaa dabarsan keessatti sagalee waaqayyoo gara amantootaatti qaqqabsiisuu, dhaloota naamusaan qaruu fi gadi fageenyaan barsiisuu, itti gaafatamummaa mana kiristaanummaa fi hawaasummaa bahachuu, bu'aawwan mul'atan kunneen gargaarsa waaqayyootiin tattaaffii tajaajiltootaa fi tumsa muummee mana lubummaatiin kan argamedha jechuun ibsaniiru. Tajaajila ji'oota itti aananii caalaatti bu'aa qabeessa taasisuuf kallattiiwwan xiyyeeffannoo armaan gadiis kaa'amaniiru. Lallaba wangeelaa bal'inaa fi qulqullina olaanaan raawwachuu, waltumsuu fi tokkummaa tajaajiltoota gidduu jiru caalaatti cimsuu, rakkoolee tajaajila keessatti mudatan hiikuun bu'aa olaanaaf jabaatanii hojjechuun akka barbaachisu ibsameera. Xumurarrattis yaa'ichi gabaasa dhiyaate irratti marii bal'aa erga taasiseen booda hojiiwwan tajaajila yookaan bobbaa fuulduratti eeggatan irratti qophii ta'uusaa mirkaneessuun xumurameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggari. Gaggeessummaa eebbifamoo Abuna Bartalemiyoosiin waajirri biyya lallaba Dirree Dhawaa bulchitoota manneen kiristaanaa, barreessitootaa fi itti aantota walitti qabdootaaf leenjii hafuuraa garaagaraa kenne.
Gaggeessummaa eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhawaatiin waajirri biyya lallaba Dirree Dhawaa bulchitoota manneen kiristaanaa barreessitootaa fi itti aantota walitti qabdootaaf leenjii hafuuraa garaagaraa kenneera. Leenjii kanarratti haala hundeeffama yaa'ii hafuuraa sabakaa fi raawwii isaa ilaalchisee akkasumas haala itti gabaasni qophaa'uu fi raawwii hojii irratti leenjiin bal'aa kennameera. Itti aansuunis gama bulchiinsaa qabiinsa amantootaa fi itti fayyadama miidiyaa hawaasaa fi jireenya hafuuraa irratti leenjiin bal'aan kennameera. Leenjii kanarratti gaaffiin garaagaraa ka'uun mariin bal'aa irratti taasifameera. Xumura irrattis ibsi ejjennoo dubbifamuun leenjichi goolabameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoo irraa oduun yeroo kanaaf siniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu sinitti muun haga xumuraatti si waliin turtii kan taasise an Kennaa Darajjeedha. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin yeroo gaarii qabaadha.